isiniifaa ta'uu social media furtuu dhalootaa media for warra hordoftanii ani maqaan koo ergamaa Yaadasaa Gaariitii guyyaa har'aa immoo ergaa qabadhee gara keessan dhufeera. Namoonni baay'een ergaa kana share walii gochuudhaan namoota biraan gahaa jirtu. Namoonni baay'een immoo itti fayyaa jiru. Waaqayyo isaan gargaaraa jira. Isa kana Waaqayyo galata guddaa argatu. Har'as Waaqayyo nu gargaaree dhaloota Waaqayyoof afanii jiraatan badiisa keessaa afanii jiraatan jedheen dubbadha. Badiisa keessaa dhaloonni afanii jiraatanii dhaloota Waaqayyoof amanaman, dhaloota Waaqayyoof aman, dhaloota Waaqayyoof nan jiraadha jedhanidha jechuudha. Yeroo baay'ee addunyaa jiraannu kana keessatti biyya lafaa kana irratti badiisi gurguddaan hin ka'a, rakkinni gurguddaan hin ka'a, qorumsi gurguddaan hin ka'a. Namoonni Waaqayyoof amanaman afanii jiraatu. Namoonni Waaqayyoof amanamuu didanii akka yaada garaa isaaniitti jiraatan garuu baroota keessatti badanii akka jiran macaafni qulqulluu keenya hin dubbata jechuudha. Kanaaf guyyaa har'aa dhumarra nan kadhadha waan ta'eef guyyaa har'aa kan nuti waliin ilaallu seera uumamaa boqonnaa 19 lakkoofsa 1 irraa kaasee sagalee Waaqayyoo waliin ilaalla. Kutaan kun akkas jedha: ergamoonni Waaqayyoo lama galgala gara Soodom hin dhufan. Looxis karaa kellaa Soodom dura hin taa'a ture. Loox yeroon isaa erga simachuudhaaf ka'ee itti adeeme. Hamma mataan isaa lafa ga'utti isaaniif qooma'ee, gooftola koo gara mana koo garbicha keessanitti akka gortan miila keessan dhiqadhaatii akka bultaniif sinin kadhadhaa jedhe. Bariidhaanis kaatanii adeemsa keessan karaa irra hin buutu jedhe. Isaan immoo hin ta'u nuyi bakkee kanaa hin bullaa jedhani. Inni garuu cimsee waan isaan giddisiiseef gara mana isaatti hin goranii. Inni immoo buddeena caraggii tolchisiisee fi irbaata isaaniif hin qopheessisedha. Iddoo kuni ergamoota Waaqayyoo yaada Waaqayyoo raawwachuudhaaf dhufan, yaada Waaqayyoo xumuruudhaaf dhufan akka jiru ajaja baatanii Waaqa bira kan dhufan ta'uu isaanii ergamoonni kun akka kanaaf dhufan in ibsa. Ergamoonni kun waa lama qabatanii dhufan. Waan lama isaan qabatan iddoo kanatti ijoon nuti ilaallu, tokko warra Waaqayyoof jiraatan baasuudhaa fi inni lammataa garuu warra Waaqayyoof hin jiraanne irratti badii yookiin tarkaanfii Waaqayyo isaan erge raawwachuuf dhufan. Ergamoonni kuni gaafa namni Waaqayyo Loox jechuun immoo Abrahaam faana kan ba'anii, Abrahaam faana adeemsa jalqabanii gargar kan ba'an, Abrahaam faana horii isaanii gargar kan hiratan, biyya garaagaraa kan fudhatan akka ta'e macaafni qulqulluun dubbata. Iddoo kanatti Loox egaa ergamoota Waaqayyoo kana gaafa argu in simate. Biyyi kun, biyyi ergamoonni Waaqayyootti ergaman kun biyya namni gadhiisitti jiraatu, akka yaada mataasaatti jiraatu, akka ilaalcha mataasaatti jiraatu, akka fedha mataasaatti jiraatudha malee akka fedha Waaqayyootti biyya jiraatamu miti. Biyya kana keessatti Sodom jechuun akka barbaade gadhiisitti irri dhiira faana, durbi durba faana akka barbaadan jireenya gadi dhiisii yookiin immoo jireenya mancaa akka isaan jiraatan kan argisiisudha. Egaa iddoo kana keessatti, biyya kana keessatti ergamoonni kun gaafa dhufanii Abrahaam gadi ba'ee, Loox gadi ba'ee, Abrahaam irraa kan gargar ba'e kun Loox gadi ba'ee edda arge maaloo mana kootti goraa'e. Ergamoota Waaqayyo yeroo sanatti kan simatu hin jiru, kan ofitti qabu hin jiru. Inni garuu gaafa isaan kadhatu hin barbaannu nuti bakkee bullaa jedhan, ala bulla jechuun isaanii nuyi ergaa Waaqayyo biraa dhufne raawwannee deemuudha malee nuyi waa tokko iyyuu hin barbaannu jennaan cimsee kadhateetu Loox gara mana isaa galche. Haa ta'u malee kutaa kana keessatti macaafni qulqulluu kan inni argisiisu maali yoo jenne gaarummaa Loox godhe argina. Loox gaarummaan inni godhe kun Waaqayyo biratti hin lakkaa'amaaf. Bara namni wal jibbe, bara namni wal irratti ka'e, bara namni wal nyaatu, bara namni akka barbaade jiraatu, namoonni Waaqayyoof jiraatan baroota keessatti hin argamu. Kanaaf iddoo kanatti Loox jarreen kana ol galchee miila isaanii dhiqee kunuunsa isaanii barbaadu kunuunsiseetu sanaan booda akka isa bira bulan erga godheen booddee kan nama dhibu keessaa otoo isaan hin buliin galgala namoonni mandara sana akka argan jiraatan fokkisaa jireenya Waaqayyotti hin tolle hammeenyaan kan guute, jallinaan kan guute, cubbuun kan guute,
akka barbaadan warri jiraatan warri waaqayyo hin jiru jedhan warri waaqayyo tasuma hojiin hojjetu jedhan warri jiraachuu waaqayyo hin beekne ofiif qofa kan jiraatan foon isaanii qofa gabbisuuf yaada isaanii qofa gabbisuuf ilaalcha mataa isaanii qofa gabbisuuf warri jiraatan galgala sana ergamoonni waaqayyo mana Loox akka jiran gaafa argan akkas jedhanii yaadan dhaqneet ergamoota waaqayyo kana waan hin taane irratti raawwanna jedhan namoota waaqayyo kana irratti gocha hin taane raawwanna jedhan gochi isaan raawwachuu barbaadan maali yoo jenne dhaqanii gadheessuudhaaf jedha akka barbaadan gochuudhaaf itti taphachuudhaaf mari'atanii mandaraan wal waamanii jallina hammeenyaa kana namoota waaqayyo kana irratti hojjechuu qabna jedhanii sammuu isaaniitti of laatanii jireenya isaanii jireenya badii jireenya fokkisaa jireenya waaqayyotti hin tolle jireenya waaqayyo hin jaallanne jireenya waaqayyo hin feene cubbuu hammeenya irra darbe cubbuu akka malee hojjechuudhaaf taa'anii yookiin qindaa'anii mari'atan haa ta'u malee har'as biyya keenya keessa jallinni kun jiraa yoo jenne baay'ee hammaachaa jira namoonni qajeelummaa gochuu caala qulqullummaa gochuu caala waaqayyoof jiraachuu caala jallinaan nama ajjeesuudhaaf nama balleessuudhaaf hatuudhaaf saamuudhaaf malammaltummaadhaaf sagaagalummaadhaaf akka barbaadan dhaloonni ta'an har'as jiru biyya keenya keessas biyya kamiyyuu yoo deemtan dhaloonni manca'anii yaada sammuu isaaniitti kennaman fedha mataa isaaniitti kennaman warri waaqayyoon hin beekne garuu maqaadhaan waaqayyo waan beekan fakkaatu garuu maqaadhaan waaqayyo waan jiraatan fakkaatu garuu akka waan waaqayyo isaan dhiise akka waan waaqayyo isaanii eeyyametti cubbuu ol kaasanii booldi godhanii kan ilaalan har'as dhaloonni baay'een lafarra jiru macaafni qulqulluu gaafa dubbatu namoonni yeroo hundumaa jallina hammina gidiraa waan waaqayyotti hin tolle gaafa hojjetan namoonni akkasii kun namoota badii raawwatanidha namoota fuula waaqayyotti waan ciggisiisaa raawwatan isaan akkasii mootota faana hidhata qabu ministeerota faana hidhata qabu namoota garaagaraa faana hidhata qabu hidhanni isaan qaban suni kan nama dhibu keessaa wanti isaan godhan hundumtu waan badii wanti isaan godhan hundumtu waan jallinaa maaliifi namoonni yeroo baay'ee amala namaa yoon sinitti hime namoonni qulqullummaatti walii galuu caala qajeelummaatti walii galuu caala waan waaqayyotti tolutti walii galuu caala hamminatti kan walii galan ta'u jallinatti kan walii galan ta'u kanaafu fuula waaqayyotti kan nu baasu maalidha yoo jenne dhaloonni waaqayyoof hin jiran dhaloonni cubbuu duukaa bu'u dhaloonni jallina duukaa bu'u dhaloonni hamminatti walii galu umuriin qabu seeruma uumamaa boqonnaa 6 dhaqxanii gaafa ilaaltan macaafni qulqulluu gaafa dubbatu akkas jedha bara nuyi keessa dhaloonni gidiraaf hamminatti galanii akka barbaadan jiraatanii fedha mataa isaanii duukaa bu'anii gaafa jedhan waaqayyo uumama hundumaa uumutti nan gadde waaqayyo har'as gaddaa jira garaan waaqayyo har'as madaa'aa jira garaan waaqayyo har'as dhalootatti gaddaa jira biyya keenyatti harki waaqayyo diriiraa jira dheekkamsi waaqayyo iddoo garaa garaatti mul'achaa jira harki waaqayyo lolarra jira hirreen waaqayyo lolarra jira yeroo baay'ee namoonni akkas jedhu waaqayyo waaqa dhiifamaati waaqa araaraati waaqa nama miinedha waaqa nama uume kanaaf garaa laafuudha eeyye kan garaa laafuudha dheekkamnaanis waaqa akkasitti dheekkamee balleessuudhaaf danda'u akka ta'e macaafni qulqulluu ragaa nuu ba'a kanaafuu yaa firoottan koo gaafa waaqayyoof jiraattan gaafa waaqayyoof adda baatan wanta jireenyi hundumtuu waaqayyotti tolu jiraachuu baannaan guyyaan du'a guyyaan badii guyyaan gidiraa jira kanaafuu gaafa walitti qabu kutaa tokkoffaasaa kana waaqayyoof jiraachuun du'arraa nama oolcha waaqayyoof jiraachuun badiirraa nama oolcha dhaloota afee dhaloota dabarsu dhaloota afee dhaloota jiraachisu akka taanu gooftaan nu gargaaru daqiiqaa tokko nan kadhadhaa kutaa lammaffaasaatti fufa gooftaa galanni siif haa ta'u ulfinni guddaan siif haa ta'u akka siif jiraannu nu gargaari cubbutti akka waliin galle badiitti akka waliin galle nu gargaari dhiiga kee dhiiga Yesuusii warri qabamanii jiran afayyanii warri hidhamanii jiran afayyanii warri dukkana keessa jiran maqaa Yesuusiin ifa argani si kadhadheera maqaa Yesuusiin ameen kutaan lammaffaasaatti fufa
har'as gaddaa jira. Garaan Waaqayyo har'as madaa'aa jira. Garaan Waaqayyo har'as dhalootatti gaddaa jira. Biyya keenyatti harki Waaqayyo diriiraa jira. Dheekkamsi Waaqayyo iddoo garaa garaatti mul'achaa jira. Harki Waaqayyo lolarra jira. Hirreen Waaqayyo lolarra jira. Yeroo baay'ee namoonni akkas jedhu Waaqayyo Waaqa dhiifamaati, Waaqa araaraati, Waaqa nama miinedha, Waaqa nama uume kanaaf garaa laafuudha. Eeyyee kan garaa laafuudha. Dheekkamnaanis Waaqa akkasitti dheekkamee balleessuudhaaf danda'u akka ta'e Macaafni Qulqulluu ragaa nuu ba'a. Kanaafuu yaa firoottan koo gaafa Waaqayyoof jiraattan, gaafa Waaqayyoof jiraattan, gaafa Waaqayyoof adda baatan wanta jireenyi hundumtuu Waaqayyotti tolu jiraachuu baannaan guyyaan du'a, guyyaan badii, guyyaan gidiraa jira. Kanaafuu gaafa walitti qabu kutaa tokkoffaasaa kana Waaqayyoof jiraachuun du'arraa nama oolcha. Waaqayyoof jiraachuun badiirraa nama oolcha. Dhaloota afee dhaloota dabarsu, dhaloota afee dhaloota jiraachisu akka taanu Gooftaan nu gargaaru. Daqiiqaa tokko nan kadhadhaa, kutaan lammaanfaasaatti fufa. Gooftaa galanni siif haa ta'u, ulfinni guddaan siif haa ta'u. Akka siif jiraannu nu gargaari. Cubbutti akka waliin galle, badiitti akka waliin galle nu gargaari. Dhiiga kee dhiiga Yesuusii warri qabamanii jiran afayyanii, warri hidhamanii jiran afayyanii, warri dukkana keessa jiran maqaa Yesuusiin ifa argani. Si kadhadheera maqaa Yesuusiin. Ameen. Kutaan lammaffaasaatti fufa.